Yoon erga jechuun baatee itti ergi. Dirqama kana fudhadhu. Nana jajin dabbal. Ajajaa miti dhaamsa malee lakke. Jaalibsa hotsi. Eeyyoo goobas. Jaalibsaa seeni amma. Jiru mana banatee jira sadee. Maal qofaltan uummanni maal qofaltan isin maaltu raajii isinitti inde? Hin qoflinaa? Hin jiru. Hin baay'atin goone? Hin jiru. Akka dubartii fiigaagis takka laali. Qoy sheeriin tu godhaa yoo inni dhufuu baate inni dubbadhaan hanga inni dhufutti hin dubbadhu garuu inni eegaane godhe sheer godheetu jira walitti. Jaalibsaa yoo see jiraatti ol ba'e. Infaayit godhaa warri daragaasi. Hin jiru bar. Hin jiru moo hin qabu ni aadeen siyaa bar. Boo'u jiran isaanii hootu seeni. Maaliif boo? Ayidoon namaata akkas jechuu jiru koomanti jalatti. Qoy dhaggeeffadhu mamaa kee. Duraan buusuun itti goggoratee dhiifama jiin ol deebise. Injoon dhiifama. Qoy jaalibsaa dhagoo dhiifama itti maaliitu taate? An waan inni itti namanne hin dalagu amala kiyyat kana wal dhabna nuti gisee hundatti. An abbaan fa'ee dhiifama. Jechuun itti amanuu waa dhabdu maa dhiifama maali dabbaan nan arsiiniti waan haasoo barbaaddu haasee maaliif jennaan hin barbaachisu bakka maaliif hin dhiifama gaafadhan dee. Maayikii anaaf jaalibsaan obboleeyyan keeti miti. Obboleeyyan kiyyaan rakkoo isinirraan qabu bara. Tayyib. Osoo rakkoo jaalibsaa anaas balleessee gastiraas buusuudha ol deebii jin. Hinjaa'uun dabbaan haayibuu yaatuun irraa min ilaalnaa urad. Numaatu mudii qabattan isa. Ani waan isin nagootan isinii irraanfadhee dhiifama isinii goonaan numaa na ajajuu barbaaddan kanatti waliin taane baraanaaf isin. An namni gisee na ajaju hin jaaladhu. An nama fedhinnaa kiyyaan waan barbaade hojjetudha. Nan ajajina. Dhiifama jee ol baasiin dhiifama jee maal dhiifama gaafadhaan? Mootummaa itti fufi. Akkanni wallaahi. Isin ana gisee argitan bar gisee mana kiyya dhuftan maakii dhiifama maakii shaa maakitti qimamii kororimaa dhiifama jechuu qabdan bar giseen argitan dhiifama adda kutuun qabdani barsiin sila ana dhiifama gaafachiisuu miti. Hai. Ani wallahi jibbaa keessan hin qabu ni beektani ani waan isin jaaladhuuf na arrabsanii ani isin hin jibbine isaaniif isin galcha mana kiyya gisee dhuftan gan isin immoo bakka aangoo barbaaddan aangoo tana immoo hin jaaladhu. Mootummaa maalii usteessa? Dabbaan hombar giiftii naa kanne 40,000 hootu seeni dabbaan. Dabbaan irra hojjete xiqqishoo. Maayikii dhaga'e amma maayikii dhaga'e. Inaarini injarjarini dhaggeeffadhu. Jaalibsaa ol deebiftee gastiraas buusuun dogoggoraa badhaam noo yotteni rakkoon qabu shigiriidhaa miti kun waan xiqqaadha si jedhee. Ati amma waan dhufteef maan dubbanne isa dhiisiti. Lakki ani ibsuma argeetiin waan beekuun qaba waan ta'eef isaa gastii kanarra jiru argeetumaan dalagaa irraan jira. Sifi isa wajjin asumatti waa dubbanne jedhuma gaseedhe. Noo jala taa'ee dhaggeeffatu dubbadhu haa dhaggeeffatu jala taa'ee dirqamaa miti kadhaan mana galu yoo fedhe manni mana nama hundaatu isaafis asiifis nama hundaafu manni kun wal qixa. Yoo seenuu barbaade haa seenuu inni galchaa rakkoo takka hin qabu jechuudha isin obboleeyyan kiyyaa. Duraanis isinirraa rakkoo hin qabu kana Oromoo hundi waan dubbatu barbaade. Ifam osoo hin dubbanne dura jaalibsaa guutaa kana haaraa lafa keessaa hin jiru naan jaa achi booda. Seenuu hin badhaasiris. Ni jira seenuu barbaanne mee? Dubbadhu. Jaalibsaa yoo jiraate takka kanaatu hin dubbadha yoo dubbadhu naan jette yookaan kan naana buusanii anis bakka itti buutanii bu'aa takka tuqee dubbadhu yoo ayyamte qoy komenti isaatti ilaala ifam. Takka tuqee hin dubbadha ibsaa. Takka naa tuqee takka ililli naa ol darbe.
اوكي تفهم يجري اوكي مايك دقيقه فضل ثانك يو او ابصر حبيبي برافو يا اخي انت مايك دقيقه ما انا في مستني سين فيمس ne baga sin famous Kenya sin famous ne baga sin famous aka sin famous nu fuan fin nu difte fu galato sin famous ne jira di bari sin famous amma la kana godo amma ga madaran kamne sirran Kenya anga Kenya su wallalu just really nu taka jiru sin beina sin famous ne jira alhamdulillah atis fin nu difte jirta galatomi nu tilen sin famous ne jira rabbi galanni hagau ati oboleti tenya si jalanna rabbi tin sika kadaan salbina tikenya cabu khufu maiki namni baraw tokko njiru ana rangafi woni xiya warri wajin jiru so manum man ballan kunu namni jibala fe gara rasi kabuni jira jena mono in political ba system ba social media min varial bi ba famous ba follow ba wana kasakasiti namni tabata batu qaba amma taba hunda tabanne jirra taba hunda yero sa cufne jirra cufamera yeroni akuma tagaratte keessattuu fi jaalibsaanii nama na argaadhaaf waa dalaguu mitillee nama fakkeessaaf waa dalaguu mitillee nama beekamtii fi kabajaaf waa faaruu bakka saniitiif waa dalagu osoo faaruu namaa barbaanne namni faarsanii guddatanii namni faarsuu qabnu sii ture sii fi maqaa namas biratti hin kaasuu warroota silaasira jiru gurguddaa hunda faarsuu nurra ture osoo nama faaruu namaa barbaadu taane osoo isteeppii faaruu namaatiin guddina barbaanne namoota gurguddaa miidiyaa kanarraa faarsuu nurra ture garuu isteeppiin keenya qoba ture namoota gurguddaa faarsine osoo hin taane qeeyne hanga inni dura dhaabbannee dhiibbaa uumuu danda'uudha yaalaa turre isa mootti milkooyne jirra isinis binnu dhiiftanii galatooma shabakaan sun amma cufamee jira maayikiin obboleetitiyya umriin tee na dura moona booda allaa walam alaa kulliyaa obboleettiidha obboleessaa wanni kutee jiraachuu dhiifama isin jennee jirra keessalleeni asitti illee uummata kumaa fi dhibba torba kana duratti waan si balleessinee fi waan sin jenne hundaafuu dhiifama wanni kutee hedduu si yaalannaa see qabanyaa gaafa akaawuntiin kee gubatu hedduu gaddine akaawuntiin kee sun akka inni bakka deebuu fi waa hedduu yaalaa turre hojjetaa turre illee akkuma qabaachuu dhabuu malta geemarattis waa hedduu dalagu jirra walumaa galatti akka obboleettii xiqqoottis akka hangafaattis hedduu akkasi qabanyu hubadhu wanni haasaa turre waa'ee miidiyaatiif haasoo qilleensarraatiin kaafee jibbaan lafeetiif wala jeessuuf wala saffisuun akka hin jirre garuu wanta kanaa mali hooyi caalaa maakushii caalaa ana kasi arrabse akkaan irra si jaaladhuu fi ana akkaan irra si kabajuu fi dhugumaan siin jaa eenyu dura akkaan lubbuu si kan hin dagatin isa dhugaa rabbitti si nyaata amanuu dhabuu malta feekii ta'uu danda'a nama hedduu biratti garuu dubbiin kun ani sirrittiin beekaas waan hin godhes beekaa waan hin yaddes beekaa waan hin barbaadus waan hin beekuu fi wakabii komentii caalaa ana dabbaal si aarse si arrabse santuu irra si fayyadullee danda'a isa kan akkasitti hubadhu walumaa galatti gaafa dalagaas godhannu gaafa si arrabsinu dhugaan sin jaale beekamtii qabduu fi humna qabduu fi namoota jaalatoota hedduu qabduun fayyadamtee akaawuntii keenya guyyaa lama guyyaa sadii keessatti gubuu dandeessu turte waan nu miiteen qabdu dhiibbaa nurra gooteen qabdu yaalii fonqolchaa nurratti gaggeessiteen qabdu nuti garuu yaalii fonqolchaa hedduu sirra gaggeessine sillee fonqolchuu baannu si biraan filudisuu keetti fayyadamnee wal miliileen sama bakka barbaannu geenye jirra haati qaatuma teessoo ni qabna barcuma gubbaa jirra barcuma atis qabdu hadduutis qabnu kana walumaan qooddannee wal kabajnee akka obbolummaatti waliin miidiyaas haa ta'u tajaajila uummataatis akkatti fufnu akka hubattuun fedha jaalibsaanis dabbaalis jalummaa waliin jiru hundinuu namni si jibbuu fi namni si balleessuu barbaadu hin jiru uummanni bal'aan akkasitti hubattanis ati akkasitti hubanne ni beeka maaliif nama miidiyaa waan taateef waan jiru ni hubatta jee yaada osoo na balleessu deebiin jettee amantee duraanuu nu balleessiteef dura humna nurraa waan qabduu fi hundaafuu galatoomi shabaqaa sun cufamee jira geemalee rabbi isaa moosisuu hedduu si jaalanne sin jenna thank you ulfaadha bashigir guyyaa gaarii qabaadhu maakush sitti haa tolu akkasitti na arrabsitanii fammastan bakka amma dhumattee hisaabni na biraa qabdan waannaan dhumachuudha wallaahi dhumachuuttuu gammachuu guddaan qabaan ani immoo amala hiyyatti namni maal jaalatanii beektan irra guddaan arrabsamuu tana yaa'ii tana ni fedhan ajandaa fedhan ani immoo ajandaa waan hin feene ajandaan tun immoo narraa naftu gisee hunda waan ajaa'ibaa ka ajandaa dirqiidhaan soqotee fidu ajandaa maal godhanna jaanii fidanitti ajandaa hin dhuftu aanaa tana ajandaa